walii diigee hayyuu hidhattaree diina waliin fiigee jiruu dharaan booji'amtee kan gabrummaan hammayyoomtee abdii fi kaayoo ilma sabaa kan gantuudhaan fashaloofte caba lafee caba jiruu kan qeerroo fi isa qarree usnee dhiisuu hin dandeenyu ijaan argaa hammeeny harree kan itittuu nu guddifnee waadaa lammii akka baatuuf lafa kaahee abdii sabaa nafxanyoonni akka taatuuf boollaa qotee qilee yaase kanneen seenaan jara awwaalee siidaa hujee nutti muudee diila lammii keenya qalee madaa kalee nuuf haaromsee gabrummaan nutti dhufuudhaaf wixxifataa jira lammii osoo hin kaane kufuudhaaf nutis dhaloota qubeetii hamtuun qabnu tola yaanna isin lola feetanis harka duwwaan isin moona madda galiisaa diinagdee uggurraa qabsoo barakanaa walabaan xumurraa qamadiidhaaf garbuu oomisha warra Arsii karaa cufnee qabnaa hin darbu garesii xaafii shawaan qotee shillixoon hin nyaattu nu saamaa nu miidhaa abadan milkooftu buna jimmaa qabnee diina hongessinaa jimaa harargeedhaa alagaa dhoksinaa albuuda gujiidhaa akka hin fuuna gurree gaala booranarraa akka ittiin gurgurre buna wallaggaa fi oomisha boqqolloo firee takka laannu hin goobsinu roorroo kutaa oromiyaarraa oomisha hin kennu gabrummaa kaleetti yoomiyyuun deebinu gabrummaa kaleetti yoomiyyuun deebinu goobanni ammayyaawwan summiin arraba danquu usnee ilaaluun qabnu haqa keenya yoo danqu sa'a malee sangaan uumamaan dorrobu du'ee wareegama malee yoomuu diinaaf hin gombogu kan du'e awwaalannee isa miidhame wal'aanna lubbuu teenyaa yoo duunellee lafee taanee si waraanna waadaa keenyaaf nu tikseedha dhaloota bombii hin sodaanne dhugaaf iyyaa karaa baane lammii duunee too godaanne duuti haa caaluudhaa riqicha dhugaati gumaasaa kan baasu bar ilmaan sabaati nuuf jiraadhu yoomuu jawaar leenca namaa dhugumaan eebba qabaa abbee kalee ganama rabbii gaditti immoo abdiin kan kee saba abshir goota kiyyaa qeerroon siif dhaqqaba abshir goota kiyyaa qeerroon siif dhaqqaba si wajjin jira oromoon marti osoo wal hin qoodin kutaa fi amantiin baqqalaa garbaatiif gootonni manadhaa jirtan kanneen sabaaf jecha miidhaa dhandhamattan wareega qaalii isin nuuf laattanii ba'aa qabsaahotaa ka isin baattaniif ilmaan oromoo nutis qophaadha xiqqaaf guddaan keenyas garaan nu madoodha ganticha nu gane gatiisaa kafalla kan harka nu hidhe nu sammuu sakaalla eeyyeen ganticha nu gane gatiisaa kafalla kan harka nu hidhe nu sammuu sakaalla boruuf iftaan booni kuftaa dhiiga lammii koos ni tuftaa Itoophiyaa mililikii ijaarachuu yoo feetani Oromiyaan bakka hin qabdu Gondaritti qajeeltani faajjii warra galtuu Finfinnee buqqifna galma Taaddee Birruu hojiidhaan mul'ifna saree nutti dutte qarriffaa cabsina gadhee nutti waccu qabnee alanchina saree warra gamaa nu ciniinuun fafa oromummaan lubbu sabboonummaan nafa caccabsinee gannaa hidda gantuuf yartu akka dheeffaa sokkan goobannoonni martu diinaaf harkan laannu cabsinee kuffisna
tokkummaan qabsoofnee hidda ishee buqqisna. Malee nurratti leencaf gadhee gantuun diina faarsaa nu bulchuun danda'u maqaa keenya xureessa. Akka kaleessee abjuun mallee hojjotee salphinatti akkan seenne daangaa leenca ajjatee. Kan nu diigu diignee galma dhugaa uumna galaa gudunfannee dhugaadhaaf nofocha dhugaaf jecha dhumna. Wareega barbaachisu guutumatti laannee bilisa ta'uudhaaf onneerraa muranne gargarin qoodamnu kutaa fi amantiin ilmaan abbaa tokkooti Oromoon nu marti. Kan keenyan kenninu ormas hin hawwinu tokkummaan imalla nu waliin waanyinu. Wareegama laannee qabsoo finiinsina dhala lafaa dhufuuf daandii diriirsina. Hiriirri har'aa kun hiriira addaati. Wanti adda godhus hawwatiin durfamti. Hawwatiin waan mara bu'uura hundaati. Haqa keenya dabe haqa keenya cabe goobana harkatti. Diina nu duulchisee deettuu teennarratti ilmoo garaa baasee akkasin gartanitti. Haadha irraa hidhee ilmoo harma isii akkan hoone godhe taan irraa ajjeesee ilmaan haadha malee karatti hambise. Yaa goobana gantuu baasa nutti baaste waadaa hawwan keetii kan karatti nyaatte. Harka muraa farma muraa aanolee kan nutti deebiste. Koroonaa sababdee aangoo dheereffattee dhala Oromoodhaa mana hidha guurtee koroonaan dararte. Diina caalu taatee as nu baate qeerroo kaasinurraa yeroo isaa dhumate qeerroo kaasinurraa yeroo isaa dhumate. Intala Taaddasaa Tabaqqee Dawaanoo hortee sabboontota Aminaa Dawaanoo dhaloonni Oromiyaa jiruun Minisootaa galatooma. Thank you. Baay'ee galateeffannaa Amina. Galatooni. Amma yeroo community biraatiif bakka bannu community Eertiraa fi community warra Tigree nu gidduu jira. Now we're gonna open the floor for other communities that are here in support of Oromo. Bilal is here.